Jaanjoon tarsiimoon qabdu, imaammatan qabdu, tooftaan qabdu, kaayyoo dhaabbataan qabdu, haasaa dhaabbataan qabdu. Firashiis diinashiis gaaf tokko tokko walqixa irra caalayyuu firashii rukutti. Jaanjoon tokko tokko nu keessaa biqilee diinota keenya faana hiriiree kan hojjechaa jiru. Sibaat Naggaa faana mari'atanii Oromoo bilisa baasuu barbaadu. Humna guyyaa guyyaan daangaa Oromoo cabsee haadha Oromoo ajjeesaa qalaa jiru faana mari'achaa oolu. Humna finxaaleeyyii faana hojjechaa Oromoo irratti hojjechaa Oromoof qabsoofnaan hin jedhu. Orma gammachiisuuf jecha tarsa'aa oolu. Tokko tokko immoo nyaara hin qabu, hin kijibuu miti, hin tarsa'a. Tokko tokko asitti hojiitti kenninee hojii karatti godhan wallaalanii mataaf luka hojii gaggaragalchanii gaafa asii bahan tarsa'aa oolu. Amala indaaqqoo qaba. Indaaqqoon midhaan sassaabbeetti kennite nyaachuudhaaf jalqaba bittinneessite. Uummanni Oromoo qabsaa'ee qabsoosa 4 kiiloo erga galchee booda qabsoo Oromoo bittinneessanii Gidaamii fi Mooyyaalee fi Sololotti galchuu barbaadu bittinneessanii.